Alhamdulillah, salatu wassalam ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. وقالوا نجان يهودا كونوا تها هودا، إيه دي يهودا رتهايا أو نصارى، نصارى نسيت تها دين نصارى رتها جتة نصارى تهتدوا وقوس نكاج إلتني karaa sirrii san qunnamtan ja'anii. Yaa namoo kasaa dhaadheesse, namoo kasaa faarsee, Yahudaanis Yahudawaatii ni qaceeltan jetteeya, Nasaaraanis Nasaarawaatii ni qaceeltan haqa qunnamtan jetteeya. Qul jiin bal millata Ibraahim akkasii mitiya, diin Ibraahimiitu haniifan diin dharaa cufarraa maqaadhaaya, diin Ibraahim qofaatu haniifan diin dharaa cufarraa gama haqaa maqaadhaaya. Wamaa kaana waan taane Ibraahim minal mushrikiina warra Rabbitti hin qindeessurraa waan taanee jechuun Yahudummaa keessa shirkii jiraa jechuudha. Nasaarummaa keessa shirkii jiraa jechuudha. Diin sirriidhaa ka Ibraahimii malee Yahudaa'uudhaaf hin agarree namni hin qaceelu jechuudha. Nasaaroomuudhaafis hin qaceelu jechuudha. Deebisaa Rabbiiti hoo. Deebisaa Rabbii. Waqaaluu ni ja'an kuunuu tahaa huudan Yahudaa taha jette Yahudaan. Aw nasaaraa nasaaraanis nasaaraa tahaa jette tahataduu ni qaceeltani. Qul jiin bal lakki akkanaa mitiya. Millata Ibraahiima diin Ibraahimiitu haniifan diina dharaa cufarraa maqaadhaaya. Diinni dhara cufa diina dharaarraa maqaa ta'e gama haqaa maqaa ta'e diina Ibraahimiya. Wamaa kaana waan taane Ibroon minal mushrikiina warra Rabbitti qindeessurraa waan taaneenni warra Rabbi qindeessurraa waan taane diin sirriidhaa ka Ibraahim kanaaya ka shirki hin qabne, ka waa takka shirki hin qabne Rabbitti qindeessuu hin qabne kanaa malee akka isaan jaansanii mitiya, akka isaan jaansanii miti. Quuluu ja'an isin yaa jammaata mu'minaa ja'an aamannaa billaahi nuti Rabbi dhugoomsinee ja'an, wamaa unzila ilaynaa ammallee kitaaba gama keenya buufames dhugoomsinee ja'an, wamaa unzila ilaa Ibraahim ammallee waan gama Ibraahim buufame galmee suxfi buufameemi waan gama Ibraahim buufame galmee sanis dhugoomsineeya. Wa Ismaa'iila Ismaa'iili buufame galmee Ismaa'iilis galmee qaba. Wa Ishaaqa Ishaaqi ka buufame galmee Ishaaqi buufame. Wa Yaaquuba Yaaquubi buufame. Wal asbaaxi dameelee warra bani Israa'el yoo lammiilee warra bani Israa'elitti ka buufame. Ilmaan asbaaxii kana keessa nabiin jira bara. Dameelee warra bani Israa'el. Isaan kanarratti ka buufame saniis dhugoomsinee ja'aan isin garaa irra bal'adhaa isin garaa isaa akka keessanitti akka isaanitti Yahudaa qofa hin je'inaati isin garaa irra bal'adhaa yaa garaan keessan bal'aa haa ta'u yaa. Wamaa uutiya ammallee waan kanname Muusa kanname. Wa Iisa, Iisa kanname Tawraatiif Injiil. Muusa Tawraat kanname, Iisa Injiil kanname, kanaas dhugoomsine ja'an. Garaan keessan isaanirra haa bal'atu. Wamaa uutiya nabiyyuuna, waan ambiyoonni kanname, min rabbihim, ambiyoonni rabbii isaaniitirraa ergaman kannaman, mu'jiza adda addaa, mallattoo adda addaa ambiyoonni kannaman cufa dhugoomsine ja'an. Laa nufarriqu, nuti addan baafnu, beyna ahadin minhum, tokkoo jidduu tokkoo ambiyootaa addan baafnu ja'anii nuti. Ambiyoonni cufti ija bitaa ija mirgaatii nutiif. Tokkochi qabnee tokko ofitti hin qabnuu ja'an. Wanahnu, nuti haala nuti isaaf rabbiif muslimuuna hin agarree ajaja isaa jala butamoo taaneen, yoo muslimuuna ibaadaa isaa qulqulleessoo taaneen, ambiyoota cufa addan baafnuu yaa. Laa nufarriqu, addan baafnu, beyna ahadin minhum, jidduu tokkoo ambiyoota addan baafnu nuti. Tokko fi qabne tokko ofirraa achi hin qabnu, cufti ambiyoota rabbiiti, cufa rabbii ergateeya. Wanaxnu lahu, nuti haala rabbiif taane, muslimuuna qulqulleessoo taane, haala ibaadaa rabbii qulqulleessoo taane, ambiyaa addan baafnuuya. Akkana ja'aa deebisaafiya. Isaanirra guddadha. Warra sijaajaa afatee xurree ganda keessa deemu kana, nama sijaajaa takka irra deemu kana, shanyummaan fixxee gosummaan bara shanyummaaf akkana jedhani. Gosummaan isaan fixxeeti kana jedhanii bara. Kana jedha. Fa'in aamanuu, yoo amanan, bimisli maa aamantum bihii, qixuma isintti amantan kana, qixuma kanatti osoo irraan irrif osoo ittin idaan, qixa isin itti amantan kana, likkuma isin itti amantan kana, darajaa kanatti yoo amanan, garaa bal'atanii anbiyaa cufaaf ibaadaa rabbii qulqulleessanii, qixa isin amantan kanatti yoo amanan, jarri Yahudaa fi Nasaaraa kun, faqad ihtadaw, dhugatti hoggus qaceelanii, isin wajji wal qixa ta'anii gaafas. Isin wajji wal qixa ta'an. Qixa isin itti amantan kanatti, miizaana kanatti yoo amanan, dhugatti qaceelanii isaaniif. Dhugatti qaceelanii. Fa'in aamanuu, yoo amanan, bimisli, qixxuma qixxee, maa aamantum bihi, isin itti amantan kana, qixa isin itti amantan kana, qixa kanatti yoo amanan, ka anbiyaa addan baafu, ka nabiyyi addan qoon. Wallaahi Muusaan ergamee jee nabi. Muusaan ergamee namni na dhiisee Muusa jala yoo deeme kafree jee namni san. Taraan teenyuti? Baala taraan amma addunyaan baala taraa maal no? Baala taraa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akkasii baala taraa bara. Baala taraa nabi Muhammad. Muusa dhufee osoo na dhiiftanii Muusa jala kuttanii jallattanii jeenisa. Shari'aan amma isa jirtu eenyu? Shari'aa Muhammad. Garuu immoo nabi Muusaan nabiidha ja'anii dhugoomsuun, kitaabni inni fidee san fidee jira ja'anii dhugoomsuun imaana irraa. Laakiin immoo shari'aadhaan jala deemtu nabi Muusaa amma. Maal jennaanu, yeroon isaa dabree jira. Kitaabni isaatis shaaramee jira. Laakiin nabi Muusaan Muusaadha, nabiidha. Kitaabni isaas ee rabbi biraa bu'ee yoo jette immoo, kun imaana dirqama kun. Imaana jechuudha. Malee shari'aan nabi Muusaa amma deemuudhaa miti. Nabi Muusaa amma jala deemuudhaa miti beekee. Ambiyaatti amanuu jechuun amma Iisaa jalaan deemaa jee namni tokko yoo deeme, diina Iisaa jalaan deemaa, ka Muhammad dhiise kafre moo kafare? Kafre jechuudha. Yoo nabi Iisaan nabi Muusaan dhufe haarawa na dhiiftanii Muusa jala deemtan, la dalaltum jee. Kana jedhanii marrabi nabiin jallattan jee. Ambiyaatti amanuun kun immoo ambiyaa maali? Jala deemuu osoo hin ta'in, qudwaa godhachuu osoo hin taane, ambiyaa. Ambiyaan san dhuga rabbiin ergee jira, nabiyyii san ergee jira, kitaabaas kanneefii jira jettee amanuun, ambiyoota cufatti amanuun dhugoomsuun imaana irraa. Shari'aan immoo. Ta Muhammad. Ka qudwaa godhatanii jala deeman immoo Muhammad jechuudha. Akkana qixa kanatti yoo amanan, qixa isin ittiin amantan kana, qixa kanatti. Gartee amma miizaana kanatti yoo amanan faqad ihtadaw, dhugatti isaanis qaceelaniya. Qaceelan. Wa in tawallaw, yoo waamicha keessan kanaa garagalan, iimaana irraa garagalan, iimaana amanuu kanarraa yoo garagalan, fa'innamaa hum, isaan fi shiqaaqin, faallaa kee jiraniya, baalaa garaa keetiyya, xilaata keetiif irraa eegiyya. Eega namni waan ati goote kana faallaa isaa ta'e baalaa garaa keeti moo baalaa garaa keeti? Baalaa garaa keeti. Fa'in tawalloo, yoo iimaana kanarraa garagalan, Wa in tawallaw, yoo iimaana irraa garagalan, fa innamaa hum, isaan fi shiqaaqin, faallaa kee jiraniya. Ati laga gama jirtaa, isaan laga gama jiraniya. Faallaa keeti, baalaa gaaraa keeti, xilaata keeti firraa eegiya. Baalaa gaaraa keeti fasayakfiikahumullaahu, Rabbiin hamtuu isaanii sirraa gahaaya. Xilaata keeti garuu Rabbiin hamtuu isaanii sirraa gahaa. Wallaahu wa huwa samiicul, inni dhagayaadhaaya. Jecha isaanii ni dhagaya, aliimun, niyyaa isaaniitis ni beekaa Rabbiin. Sibghatallaahi, islaamummaan nuti irra jirru tuni halluu Rabbiiti ji'iniya. Islaamummaan amma qabnu tun guyyaa keessaa mitii jiin, halluu Rabbiitiya. Rabbii hallee wajji nu uume jiiniya. Waman ahsanu, eenyu irra beeka? Minallaahi, Rabbi irra sibgha, nama halluu beekaa yaa sila. Namni Rabbi irra nama halluu beeku ni jiraa yaa sila. Hin jiru jechuudha. Fixratallaahi allatii faxara annaasa alayhaa jechuudha. Islaamummaan uumaa Rabbiin kalee ganama irra nama uume jechuudha. Ji'iin diinni nuti irra jirru kun, amantiin nuti irra jirru tuni sibghatallaahi, halluu Rabbiiti jiniya. Halluu Rabbiin kalee ganama irra nu halleeya. Waman ahsanu, eenyu irra beeka? Minallaahi, Rabbi irra sibgha, nama halluu beeka aya. Eenyu silaa Rabbi irra nama halluu beeka? Wanahnu lahu, nuti haala isaaf, Rabbii keenyaaf, aabiduuna, isa abbadoodhaa, nuti isa gabbaroodha ji'iniya. Ka irra nu hallee irra nu uume san. Islaama waan nurra hodhee, nurra hodhee, nurra hallee nu uume san, isa san abbanna ji'iniya. Akki jee Aliyyi, laa ilaaha illallah amma jennu tuni talammadaati jee. Duroo guta ka jennee jirra jee. Alastu birabbikum nun jennaan qaaluu balaa jennee jee. Gaafa san hallamee, gaafa san hallee nama hallee jechuudha. Tunu jee bar ta amma dhuftee tun tanuma dur san qaxaf qaxaf gootee nu yaadachiifte jee. Waan si keessa jiru bar duraan hojii uumamte. Kullu mawluudin yuuladu ala alfitra jedhe nabiin. Ilmoon uumamtu dhalattu cufti islaamumma irratti dhalatti jedhe. Fa abuwaahu, haadha abbaatu, yuhawwidaanihi, ilmoo san fuudhanii yahuudeessan. O yunassaraanihi, nasaaraa godhan. O yumajjisaanihi, majuusa godhaniya. Abbaa fuudhee ilmoo diin ifii irra jiru san qabsiisa. Guyyaa 40 fuudhee bishaan keessa kaayee halla jechuudha. Halluu Rabbii san malee ifii hallata jechuudha. Ni xammaqee jechuun bar ni halle jechuu bar. Guyyaa 40 booda ni xammaqee jechuun bar ni halle jechuu bar. Halloo gizee hallanna gartee akka taatu hin diimattu. Woomatti hallan sana hin taatu. Islaamummaa tana Rabbiin keessan nama hallee jechuudha. Waan Rabbiin uumaa wajjin sii kannee sirra guduunfee sirra hodhee si uumu jechuudha. Guyyaa keessaa nama dila kan nama addunyaa sana akkana jallisan kun laal. Kaan mufakkira jedhanii, kaan ilmu nafsii qaraasanii, kaan saayikoloojii qaraasanii jallisan. Keessanuma jirtii bar. Dhukkee irra garagalee malee, dhukkeentu irra garagalte malee, yoo gaaf tokko as yaamtee da'awaatti gootee bar qaxab nama ja'a bar. Juuza jalaa jira malee fixraan san waa irra guuranii, waa irra guura, irra takashanii gartee dhukkee irra garagalchaniiti malee bar jilli aalamaa kun bar. Da'awaa itti godhan bar namni numa deebi'a bar. Namni numa deebi'a. Dhukkee irra gala gala malee deebisuu kanaas si dhiba malee nama beeka haqa kana. Rabbi nama kana waan zallamne gartee hin zallamne jechuudha Rabbiin. Wanaxnu lahu caabiduun. Nuti isa abbadoodha yaa. Isa kam? Isa hallee nu uume san. Isa islaamummaa faayee irra hallee nu uume san san abbanna jiiniya kana jii deebisaa kanniif. Qul jiin atuhaajjunanaa fillaahi. Bakka Rabbi isiniin ga'e inumaa nu mormitanii jiin fillaahi Rabbii keessan nu mormitanii. Jaalalloo isaati nuun jettanii nuti kophaa achi baafattanii nuti ilmaan isaati jettanii inumaa Rabbii keessan nu mormitanii jiiniyaa. Wahuwa haala inni rabbunaa nuufis goytaa wa rabbukum isiniifis goytaadha. Kanu cufaa'uu wal ga'u Rabbi kanamuu namuufuu nuufis Rabbii ka isiniifis Rabbiiti keenya jaalalloo keenya jettanii ilmaan isaati jettanii nu mormitanii kophaa baafattanii jiiniya. Rabbi bar namuufuu Rabbi maa bar. Atis amma anis koobana nyaachisu jira asii na jiraachisu jira atis achumaan si Rabbi si nyaachisee si obaasu jira si bobbaase atis jihuma jirtun way wal rakkifna way wal rakkifna na duraa hiikkuu taraan ana waliin jenna nun ga'u Rabbi ka Rabbi keenyaa fi nuufis Rabbi ka isiniifis Rabbi Mormitanii Rabbi keessa kophaa achi baafattanii jiiniyaa keessan qofa godhattanii abnaa'ullah wa ahibbaa'u jettanii keessan qofa godhattanii jiin haala inni nuufis goytaa isiniifis goytaa. Rabbi jechuun kan nama taliguumi. Anaa sunuman taliguu, kanaa sunuman talaguu, kaafiraa sunuman talaguu inni. Kan nama cufaafuu Rabbiiti keenya jettanii nuun mormitanii jiiniya. Rabbiin kan nam tokkootii miti jiinii ka garee takkaatii miti. Qul jiin atuhaajjunanaa fillaahi. Inumaa nuu mormitanii jiin fillaahi Rabbii keessan nuu mormitanii jaalallee keenya jettanii abbaa godhattanii nuti ilmaan isaati jettanii. Wahuwa haala inni rabbunaa nuufis goytaadha. Wa rabbukum isiniifis gooytaadha. Eh? Kanam tokko rabbi irratti walin rakkifne qa. Walanaa nuufiis a'maalunaa hujii teenyaa oolaaya. Hujii teenyaa hamtuu dalaynus hamtuun nu oolaa sawaaba dalaynus sawaabaan nu oola. Walakum haala isiniifillee a'maalukum hujiin teessan ooltu. Kana keenya kophaa baafattanii hiya. Wanaxnu lahu nuti isaa fi mukhlisuuna ibaadaa qulqulleessinaaya. Nuti isaaf ibaadaa qulqulleessina ja'aaniiya. Rabbiin kanam tokkootii mitiyaa namuufuu Rabbi malee. Namuufuu dalagaa isaatiin Rabbi bira dhaqa. Lanaa acmaalunaa walakum acmaalukum. Namuu dalagaadhaan Rabbi dhihaata malee fira nam tokkootii miti jiin Rabbiin. Fira nam tokkootii miti. Laysa li'ahadin baynahu wa bayna Allaahi nasabun. Kana jedhe Rabbiin. Nam tokko lubbuu isaa fi Rabbi gidduu firummaa haa qabu hin jiru jedhe. Qabu Rabbi. Rabbi abbaa nam tokkootii miti. Adeera nam tokko eessuma nam tokkootii miti. Miti ilmaan isaatii jedhanii fira ilmaa wal lakkaawatanii Rabbi galanii isii jirti kana. Nuufis dalagaa teessanii isiniifis dalagaa teessanii nutis dalagaa teenyatti badhaasa harkanna isinis dalagaa teessanii badhaasa harkattan malee wanni Rabbi ittiin dhiyaatan dalaga malee hin jirtu jiiniya. Gartee deebisaa amma? Deebisaa naxnu abnaa'ullaahi wa ahibbaa'u san bar jeeni bar. Am taquuluuna moo ni jettani inna Ibraahiima Ibraahim faan wa Ismaa'iila Ismaa'iil faan wa Ishaaqa Ishaaqa faan wa Yaaquuba Yaaquub faan wal asbaaxii lammiileen warra bani Israa'iil kaanuu ni tahan huudan diin Yahudaa irratti tahan jettanii? Ow nasaaraa diin nasaaraa irratti tahan jettanii? Inna Ibraahiima wa Ismaa'iila kaanuu huudan wa nasaara hin jenne san. Ibraahim faan Ibraan keessatti akkas jedhanii bara. Inna Ibraahiima kaanuu huudan wa nasaara hin jenne. Ibraahimii fi Ismaa'ilii fi Isaaqii fi Yaaqoob wal asbaat kaanuu huudan oo nasaara yaa diin Yahudaarra tahan. Aw nasaara diin nasaaraarra tahan jettanii. Qul jiin aantum a'lamu isintu beekamoo amantii Ibraahim faa isintu beekamoo. Amillaahu moo Rabbi beeka jiiniya. Amantii Ibraahim Rabbi beeka moo isaanitu beeka? Beeynaan maal jee Rabbiin amantii Ibraahim beeynaan maal jee? Maa kaana Ibraahimu Yahuudiyyan walaa Nasraaniyyan walaakin haniifan musliman jee. Haya Rabbi irra beekani akkana jee irra beekani. Akkana jee irra beekani. Waan Ibraahim faan tahan beeynaan hin jenne Rabbiin akkam jee maa kaana Ibraahimu Yahuudiyyan Ibraahim Yahuudaa miti walaa Nasraaniyyan Nasaaraa miti walaakin kaana haniifan musliman diin dharaarraa maqeeti Rabbiif jala butamee jee Ibraahim. Duba antum a'lamu amillah. Duba diin Ibraahim Rabbi beeka moo isaaniif beeka? Duba Rabbuma wasanni maan dhiifne? Eh? Laa gartee mana cubbuu jira kana nama maqaa namaatiin jiraatu. Nama maqaa namaatiin jiraatu. Abaluu bar fira kiyya abaluu moo? Akaakuu kiyya bar naaf inni shanyii takka bar. Ni hin dhalanne abbaan keetuu gaafa inni jiraachuu ture. Akaakuun keetuu hin dhalanne isa shanyiin teetuu dachi irra hin jirtu gaafa inni dhalate sun. Ibraahimii fi Muusa gidduu amata 2000 jira. Iisaa fi Ibraahim gidduu ama 3000 jira. Akkami Ibraahim amata 3000 isaan dura jiru dhufee akaakoo ta'eef isa walitti dhufan. Akkami abbaa ta'eef namni ama 3000 dura abbaa sii ta'uu ni danda'a dhugumatti bara shanyiin teetu hin jirtu gaafa san zariin abbaan kee abba torbattuu abbaan kee hin jiru gaafa san wahuma qabsaawaa ta'e jecha inni wahuma inni nama jabaa ta'e jecha gosatti galtee numa jira wanni akkanaa bara amma numa jiraame nuti nama diin irra oofna karaa biroo hin deemnu dha. Numa jirta bare ittumaan xiqqoo kana si ibsuu fadhe yaranis. Waama dur jiru san bar rabbi bar rabbi la hawla wala quwwata illa billah. Haa antum haa'ulaa'i haajajtum fimaa lakum bihi ilmu. Waan beekumsatti qabdan ta zamana keessanii ta jiraattan haa laayixanii fixxanii yaa. Laayixanii fixxan kitaaba ni laayixan injiil. Waan zamana keessanii, tooraa zamana keessanii ni laayxan. Hashawa akka feetan gootan. Falima tuhaajjuuna fi maa laysa lakum bihi ilmu. Waan beekumsa itti hin qabne. Ibraahim ama 3000 dura jiru, isin dura jiru. Waa'ee Ibraahimoo beene waan isin irraa fagoo maa kana harka keessanii yaa. Kan silaa jabeessaa jennee isinii kannin kitaaba kanaahu qoobaddaatti darbitanii laayxanii hashawaatti nayxani. Kan silaa beeytan kaa. Kan silaa dandeettiitti qabdan kanaahu akka feetan gootanii. Haa isinirraa fagoo ama sadii duraa san. Niyuun beeytanii kana fuutanii maa harkatti nayxanii. Afalaa ta'aqiluun jennee akkas jennee yaa'inni maali aqlii hin qabdanii. Maal yaan jedhan? A'antum a'lamu isintu beekaa diin Ibraahim. Amillaahu moo rabbi beekaa yaa. Maa kaana Ibraahimu Yahudiyyan walaa Nasraaniyyan walaakin kaana haniifan musliman kajeesan rabbii saniitu beekamo. Ka Ibraahim Yahudaami Nasaaraami moo isintu beekaa jiiniya. Akkanuman nama himattani. Waman azlamu eenyu irra zaalima mimman katama nama dhoyserra shahaadatan ragaa nabi Muhammad ragaa nabi Muhammad indahu isa bira jirtu tooraat keessa jirtu minallaahi rabbi biraa dhuftee tooraat keessa jirtu san Nama hin agarree ragaa Muhammad san Tooraat keessa dhoyserra namni zaalimaa ni jira yaa. Waan harkaa qabdan Muhammad achi keessatti agartan san hin agarre jettanii hin agarre jettanii dhoysan san nama sanirra namni cubbuudhaan ni jira yaa ummata cubbu jedhanii kam Rabbi cubbu ka isin irra cubbuu ni jira yaa zaalima jechuun bar cubbuu jechuu bar eenyu irra cubbuudhaa yaa nama ragaa Nabi Muhammad ta isa bira jirtu kitaaba keessa jirtu minallaahi kitaaba Rabbi biraa dhufe san keessa jirtu ragaa Muhammad san dhoysee Muhammad hin agarree jedhurra namni cubbuu ni jiraa yaa zaalimni ni jiraa yaa hin jiru jechu isaanirra hin jiru jechuudha isaanirra jiru. Wamallaahu Rabbi waan ta'an bigaafilin dagataa waan ta'an ammaa ta'amaluuna waan isin dalaydan ka dagate waan ta'anii Rabbi walitti qabee isinii ol kaa'u jira malee. Guyyaa tokkoon isin eeggachuu jira malee Rabbi waan daganneeya. Cubbuu isin ooftan tan. Cubbuu ofi. Nama du'e lakkaawwatu ha jiru dhiisee Muhammad amma isa bira jiru dhiisaniiti kuuna Ibraahim himatan. Ibraahim diin isaa shaarame yeroon isaa dabarte kalaas Nabi Ibraahim dhume. Ka amma jiru kana dhiisanii jechuudha. Nama waan fagoo jabaa waan dhihoo laafaa jira namni kun. Ta isa bira jirtuun godhu aboo silaawaa ah. Marri kofaa si jiraate jee nama qabrii jiru siyaasa. Ibraahim Nabi jaanitti amanuun numa jirti. Ammaa bar teessoon taa'ameeti bar diin Ibraahim addunyaarra dhaabnaa jaanee jiranii. Intala namtichaa deemaanii bar. Intala namtichaa jaarsa san haa. Jaarsa addunyaa bulchu beetanii intala isaa ka fuudhe soddaa isaanii teessoo taa'ee maraammaree diinni amma addunyaarra na baasu ka Ibraahimiyaa akkasii bara. Soddaa isaatiif karaa hafuudhaaf akkana bar fifiigaa yoo ta'a. Soddaan sodaan beektu ka intala isaa fuudhe akkasii bara dubbiin akkasii bara. Girdoo duba haasoomte laal. Woma tanaa diin Ibraahim ka deemuunu soddaa namtichaa deeman. Namticha maqaa natti hin dhawin egaa kun waan kanaan nu dura jira laal. An bakka iyyuu hin deddeema tanaaf hin sin jaara. Soddaa isaa ni beektaa? Soddaa isaa deema. Diin Ibraahimiyyaa jedhanii laal addunyaan laal. Kan akka akka maallaqni ramadan baajenni beemu takkaa akkanatti maallaqni beem beeku. Way Ibraahim nurra jaalatanii kaa. Ha? Ka jiru hadaamiitti dhawanii ka du'e qabrii irraa kaasanii. Ha? Awoo ajaa'iba immoo laakiin. Kanaaf Rabbiin tola hin jiru bara. Tola hin jiru. Ibraahim nama gaariidha. Nama qabsaa'e. Garuu zamanni isaa kute egaa. Ha? Aun baala tara alle. Akkasuma akkasuma. Tara jira. Isaan san deebifnaa jedhanii. Jarattiin bar ammallee bar. Jarattiin bar ammallee diin sirriidhaa ka Yahudaati yoo ammallee numa jiraa bar. Diin amantiin sirrii ammallee numa jiraa bar amma. Haarawan amma hamashatee maallaqa walitti qabatee rabbumaa diin isaa nassaree bar dhiyoo tana rabbumaa bar diin araba kana nassaree bar. Malee silaa dubbiin isaanii dhoysanii Muhammad kitaaba keessa dhoysanii dha. Waman azlamu eenyurra zaalima mimman katama nama dhoyserra shahaadatan ragaa indahu isa bira jirti ragaa Muhammad sifa Muhammad maqaa Muhammad Injiil keessatti maal jedha yaatii min ba'di ismuu am kajo Tawraat keessa sifa isaa jira nabiyyii akkanaa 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 kana ka dhoyse Minallaahi ragaa Rabbi biraa tahe dhoyse yoo minallaahi kitaaba Rabbi biraa tahe keessa ragaa isaa ragaa Muhammad dhoyse irra namni zaalimaa ha cubbuu ni jiraayya yaa ummata cubbuu bar namni isin irra cubbuu hin jiru jechuudha. Wamallaahu Rabbi waan taane bigaafilin dagataa waan taane. Ammaa ta'maluun waan isin dalaydanirraa dagataa kan taanii Rabbi hin daganneeya walitti qabee isinii kafaluu deema malee guyyaa aakhiraatiin isin eeggata malee. Tilka isiin amma dubbanne tun ummatun ummata qad khalat dabarteeya. Ibraahim faan, Ismaa'il faan, Isaaq faan, ummata amma dura dabree ummanni kun. Lahaa, isii fi maa kasabat, wanni isiin carraayte, dalagaan gaggaariin toltuun isiin carraayte isaaniif oolaaya. Isaaniif oolaaya. Walakum, isiniifillee, maa kasabtum, wahuma carraayxanii isinii oolaaya. Malee maqaan isaaniitii fi hujiin isaanii isin hin fayyaduya. Isinillee keessanummaa isin fayyada. Ilmi abbaan deema nyaateef ilma afaan hin mi'aawu kajaansan. Isinillee walakum maa kasabtum, isinifillee woma carraayxanii isinii jiraaya. Sun ummanni du'e kutee bakka ummata duri waan dalaganiin dalagan kutan, dalagaa isaaniitiin Rabbii milkeessiya. Dalagaa san isin oolchan isaanii itti oolaaya. Akkasuma. Walakum, isiniifis, maa kasabtum, wahuma carraayxanii isinii jiraaya. Toltuus hammaattus. Garuu walaa tus'aluun, hin gaafatamtan, ammaa kaanuu ya'maluun, waan isaan dalagaa turanirraa hin gaafatamtaniya. Akkuma waan khayrii isaan dalaganitti hin oolletti, ta isaan dalaganirraa hamtuu hin gaafatamtaniya. Ummanni sana haa du'u malee, karaan ummanni san darajaa sanitti argate hin duunee, karaan san numa jira. Karaan san maal? Kitaaba maami? Kitaaba Rabbiiti. Akkas ummata dabre, nama dabre lakkaawwachuu kana dhorku jira warra Rabbii nama si gala jira. Tilka ummatun qad khalat maa kasabat. Qabsaawaa faarsuun homaan qabu. Qabsaawaa taariikh irraa baratte homaan qabu. Nama waan babbareedaa dalage dhaloota qaraasisuun homaan qabu. Garuu immoo atis waa dalaguu qabda. Guyyuu jaruma san faarsita. Atis dalagi, seenaa isaanii san deebisi, haarawaan isaan bira kuti kaa, akkasii isaan bira kuti jechuudha. Laakiin isaanuma saniini maqaa isaanii hin jiraadha jettee hin ta'u kaa. Tilka ummatun qad khalat, ummanni san ummata dabree jira, lahaa maa kasabat, isaanii fi wanni si carraaqanis kan isaaniif oolaaya. Wanni bareedduun dalagan eenyu oolti? Isaaniif oolti jechuudha. Walakum, isinifillee, maa kasabtum, waan daleeydanii isinii jira. Isinillee qabsaa'uu qabdan. Akkasuma. Khayrii isin daleeydanii isiniif jira. Garuu immoo karaan ummanni san akkas teessan hin duune karaan san. Siraatal mustaqiim hoyte hin duune. Kitaabninis numa hin jiru. Numa jira jechuudha. Walaa tus'aluun, hin gaafatamtan, ammaa kaanuu ya'maluun, waan isaan dalagan irraa hin gaafatamtanii. Ni jee achitti cancale jechuudha. Waan ummata kanaa fixe jechuudha. Ka deebisaan dilli kun godhame ammallee waan dhiifne jirre. Argitee? Sayaquulu sufahaa'u minan naas. Sayaquulu, jechuuf jiraatan. Sufahaa'u, gowwoonni, minan naasi, garii namaatirraa. Maa wallaahum, maaltu jara islaamaa kana garagalche? An qiblatihim allatii kaanuu alayha. Qiblaa duraan irra turan ta Beetal Maqdis sanirraa maaltu isaan garagalche? Nabiin hogguu Madiinaa galee Beetal Maqdisi salaate baatii 16. Baatii 16 Beetal Maqdisi salaate. Karaa kibbaa kana karaa kibbaa kana salaate. Hoggumaa gama Ka'baa garagalee salaatee maaliifi garagalaa qiblaa Beetal Maqdis kanarraa ta Ka'baa maaliif garagalanii ja'anii Yahudaan haasoyte kaa. Yahudaan haasoyte. Isaanuma kana baan ammallee yeroo Yahudaa kana baan. Sayaquulu, ni ja'a, sufahaa'u, gowwoonni, minannaasi, garii namaatirraa ta'e ni ja'an. Maa wallaahum, maaltu garagalchee islaama, an qiblatihim allati, qiblaa, allatii, isii, kaanuu aleehaa, irra turan ta Beetal Maqdis irraa maaltu isaan garagalcheeyaa? Achumatti hin salaatanii ja'aniya. Qul jiin, lillaahi almashriqu walmaghrib, Rabbii fi jiin bahaa fi dhiini ka Rabbiitiya. Rabbiin kara kibbaa san qofan jiruuya. Bahaa fi dhiininis ka Rabbiiti. Fa'aynamaa tuwalluu fasamma wajhullaahi, bakka fedhanitti yoo garagalan Rabbiin bakka san jira ji'iniya. Egaa Rabbiin kara ka bahaatis ilma hin jiru, kara lixaas ilma hin jiru. Cufti kasaati jiiniya. Cufti kasaati jiini. Yahdii ni qajeelcha man yashaa'u, Rabbi nama fedhe qajeelcha, ilaa siraatiin mustaqiim, gama karaa diriiraadhaa nama fedhe qajeelchaa jiiniya. Wakadhaalika, akkuma qiblaa isinii jijjiirree Makka isinii goone kanatti, handhuura dachiidhaa mi dachiin Makka handhuura dachiiti bar. Akkuma qiblaa isinii jijjiirree qiblaa Makkaa isinii goonetti, ja'alnaakum, isinillee isin gooneya, ummata wasat, ummata jiddugalaa isin gooneya, ummata jiddugalaa gama dharaa gama nama jiddugalaa jechuun ummata haqaa jechuudha. Jiddugalaa isin goone, litakuunuu, akka taataniif jecha, guyyaa qiyaamaa shuhadaa ala nnaasi, namarratti ragaa akka taatanii jecha, namarratti akka ragaa taatan. Nama hin agarree ambiyaa morme, ambiyaan agarree je'ee ambiyaa isaa morme, isin akka nama sanirratti ambiyaan ergaa itti geessu ragaa irra baatanii. Nabi Nuh guyyaa qiyaamaa ummanni isaa sin agarree jaan, si hin dhageenyee, nuti sin beenu jaaniin. Hoggusan Nabi Nuh ummanni kee sin dhageenye jaa, nutti hin dhufnee, ergaa nutti hin finne jaa, ragaa ni qabdaa jennaan, ee ragaan hin qabaa jee. Ragaan keenya jennaan ummata Muhammadii jee jaa. Akkas. Wanni qiblaa teessan Makkatti isinii jijjiirree handhuura dachii isinii gooneef wakazaalika ja'alnaakum, akkuma hin agarre qiblaa, wanni qiblaa isinii jijjiirreef, ja'alnaakum ummatan wasatan, ummata jiddugalaa isin gooneefiya, litakuunuu, akka taataniif, shuhadaa'a, ragaa akka taataniif, alannaas, ilma namaa irratti guyyaa qiyaamaa akka ragaa taataniif, wayakuuna arrasuulu, ergamaan Rabbiitiis, aleykum, isin irratti, shahiidan, akka ragaa ta'uufiya ergaa qeebaluu fi diduu keessan. Wamaa ja'alna alqiblata allatii kunta aleyha, wamaa ja'alnaa, nuti waan goone, qiblata, qiblaa, allatii kunta aleyhaa, duraan irra turte san hin agarree ta Makkaa sanitti jijjiiruu waa sin goonee. Nuti ta duraan irra turte san irraa ta Makkaa sanitti jijjiiruu tana waa sin goonee nuti, illaa lina'lama, beekuuf malee, man yattabi'a ar-rasuul, nama ergamaa Rabbii jala deemu beekuudhaaf. Qiblaan jijjiiramtus ani hin jijjiiramu jee nabiyyii jala deemu beekuuf taakka ji fi mimman yanqalibu, nama garagaru, alaa aqibeyhi, hirpha isaa irratti amantii irraa if booda garagalu. Eega qiblaan jijjiiramte ani hin fadhuu amantii ka je'ee ka garagalu adda beekuuf malee waan birootiif hin goonee. Rabbiin nama adda baasuufi, Rabbiin nama adda baasuuf, nama adda baasuuf. Eega qiblaan Ka'abaa taate hin qeebalu ka je'ee ka duuba deebi'uufi ani bakka fedhe haa taatu qiblaan ani hin deebi'u je'ee ka itti fufu san adda baasuufi Rabbiin. Mokkora jechuudha. Mokkora. Wa in kaanat, taatee jirti qiblaan jijjiiramuun san, lakabiiratan, ulfaattuu taatee jirti yaa. Jara Yahudaa irratti ni ulfaattee yaa. Hedduu ulfaatte. Illaa ala allaziina hadallaahu, nama Rabbiin qajeelche irratti malee nama kaan irratti ni ulfaattee yaa. Ulfaatte. Akkamitti? Akkamitti? Eh? Akkamitti qiblaa jijjiira? Ja'anii itti ulfaatte jara kanatti. Wa in kaanat, taatee jirti qiblaa jijjiiruun san, lakabiiratan, ta ulfaattu taatee jirti. Illaa ala alladhiina hada Allah, nama Rabbiin qajeelchetti malee. Wamaa kaana Allaahu Rabbi waan taane liyudii'a ka ergaru waan taane. Iimaanakum salaata keessan ka baatii 16 Beetil Maqdisi salaattan ka ergaru waan taane Rabbi sunis isinumaaf jiraaya. Ka duraanii ka baatii 16 ka hin ergaru Rabbi. Isaanii ala kanaa bar ka ilaa ammaa salaatee hoo hin ta'u jechuudha. Ka ilaa ammaa salaatee baqa san bilaashii hafe jechuudha. Eega tun sirrii taate ta ammaa tun jijjiiramte ka duraanii hoo warri osoo asirra salaatuu dhumee hoo yaanii beektee hogguu sallaa akkana haasawa bargaa haasawni ala kanaa haasawu. Shari'aa akkana quraana wallaana malee quraana akkana qilleensa saffeeyya qilleensa kana akkam boorooyne caliilcha qilleensa akkana rabbi saffeeyya malee ala kanaa yahudaa jiraa beeka. Kawauma kana godhee sababa kana godhee islaama kanaas amantii irraa deebisu. Maal hogguu takka olis salaatan hogguu takka gadi salaatan sa isin bakka hin qabdanii qiblaa hin qabdanii obboleessoo. Boo namichi kun isin taphatee ofirraa jilaafaa warra jiru. Wamaa kaana Allaahu rabbii waan taane liyudii'a ka ergaru waan taane. Iimaanakum salaata keessan ka ilaarraa Beetal Maqdisi salaattan hin ergaruuraa sanis bakkuma isinii jiraaya qiblaan jijjiiramteef isin irraan ergaruu'a. Inna Allaha rabbiin binnaasi ilma namaatti la ra'uufun ka garaa laafuudha. Hujii namaa rabbiin namarraa wanni hin godhu garaa laafa ilma namaatiif rafaa lafa rahiimuun ammallee rahmata godhaadha rabbiin. Qad naraa dhuga si agarra yaa Muhammad taqalluba sii gara gaggalchu wajhaka fuula kee fi samaa'i kara samii kana ol gara gaggalchu kajeellaa kajeellaa kara samii kana ol gara galchu si agarraa yaa. Ha? Eega diin Ibraahim naa kanne qibla sanuma Ibraahim tan sila naa kanne. Eega amantiin tiyya amantii bal ittabi' millata Ibraahim jedhanii eega amantiin tiyya millaa Ibraahim taate qiblaan tiyyaa silaa qibluma Ibraahim tana naa taate jee sii akkana kajeellaa akka qibraa sii jijjiirru ija tana fuudhee gama samii ija tana qurum qurum godhu si agarree jirraa yaa kajeellaa kana samii ilaalaa bar nabiin. Qad naraa ni agarra taqalluba sii gara gaggalchu wajhika fuula kee fi samaa'i gama samii ol gara gaggalchu si agarraa yaa Muhammad kajeellaa kajeellaa qiblaa abbaa kiyyatti yoo naa jijjiiraa rabbiin falanuwalliyannaka si garagalchina qiblatan tardaa qiblaa ati jaalattu sanii si garagalchinaaya ta Ibraahim feetaami ee siif goonaaya abshir garagali ammaa hoo ni diddii jeen jee bar isumaa salaatu jiru masjida qiblateeni jaaniini isumaa rakka'a lama salaatee garagali jaaniin ammaa hoo ni diddii salaatuma keessatti bar akkana keessa miila laalaa bar ammaa hoo si agarra sii garagalu jirtu garagalchi jeen fuula kee karaa Ka'baa kana. Lama Beetel Maqdis osoo salaatee lameen hafte immoo gamana garagalchee salaate. Salaata asriiti moo zuuriiti jaansa garagalchee salaate. Asriidhaami? Salaata asriiti. Kasi garagalchee salaate. Masjidni sani jira ammoo masjidul qiblateen jaaniin. Masjidul qiblateen jaaniin. Masjida qiblaa lamaa jaaniin. Madiinaa keessa jira. Lama olis salaatee lama gadis salaatee jechuudha. Minaaraa lama qaba. Ajaa'iba shimbirroon minaaraa kaan irra hin qubattu ajaa'iba. Kanuma akka taariikaaf kaayan san kaa. Qiblaan lamaa imma masjidni qiblaa lama qaba amma gizee dheettu qiblaa lama qaba masjidni sun. Qiblaa takka ta duraan irra salaatee fi ta ammaa ja'aniiti qiblaa lama qaba. Ati gizee seentu immoo masjida kana akkana gad salaatta. Kana kara makkaa salaatta. Kaan immoo numa ijaarame malee ekaa akkasuma jira. Shimbirroon hogguu qubattu gamana qubatti ajaa'iba. Gamana qubatti. Foon naan jee muujizaan si garsiisa namtichi tokko. Ti waan akkanaa wayii agarraa hoos hin jedhaan. Qiblaan tun lamaa minaan jee ee hin jeen. Tun ta shaaramtee mi jee ee. Tun ta ammaatii mi naan jee ee. Laa shimbiroon takka tanarran qubattu laa naan jee. Ta shaaramte tanarran qubattu. Nuti immoo waan akkanaa wayii agarree kitaaba irratti wayii qaraani. Naan jee bar gizee zaahiruma na agarsiisa. Ajaa'ibumaan jee bar ajaa'ibumaan jee wallaahi. Shimbirroon gamana jette shimbirroon ajaa'iba jettu. Taan ammoo wanni wal cinaa kaayaniif waliin maxxansanii dhiisaniif taarika gaa. Taarika jechuudha. Qiblaa jaraa san ta jaraa san akkasuma jirti jechuudha. Masgiinni qiblateyni jedhanii maqaa isaa. Bakka qiblaan itti jijjiiramte. Gartee falanuwalliyannaka si garagalchina Muhammad. Qiblatan tardaaha. Qiblaa ati jaalattu si garagalchina. Ammaa oni diddii miti fawalli wajhaka. Garagalchi fuula kee. Ismaa salaata jiru. Garagalchi fuula kee. Shaxra al-masjid al-haraam. Karaa masjidaa Rabbii kabajamaadhaa garagalchi himmaa'u. Garagalchi. Osoma salaatu shiriyee jedha. Nagamma. Fakkeenyaaf duraan imaamnichi jira jechuudha bakka inni san. Bakka hulaa san jira jechuudha. Achi jira jechuudha. Hogguu garagal jaaniin isa dhufa. As dhufa jechuudha. Imaamtichi kee shirjii as dhufa jechuudha. Gizee as dhufe immoo ka duraan salfii boodaa ture san amma salfuma takkaa. Warri as jiru san fuuluma itti deebi'a imaamatti. Imaama. Kaanis salfii asii garagalteen ol garagalti jechuudha. Ka duraan imaamatti aanu san salfii boodaatti amma. Ka duraan as salfii boodaa jiru san amma imaamatti aana jechuudha. Jijjiirama jechuun kanuma jechuudha. Fawalli wajhaaka jechuun gara duraan gamasii amma gamana jechuudha. Imaamtichumaa jijjiirama uummanni bakkuma jiru irraa uummanni shir jaan jechuudha. Fawalli garagalchi wajhaaka fuuluma keetu ammaa shaxaral masjidil haraam karaa hin agarree mana rabbii kabajamaadha garagalchi. Wahaysumaa kuntum isin immoo yaa jammaata mu'minaa Muhammadii nama garagalchi jeemi amma ta ummata ta islaamaa fi moodii. Wahaysumaa kuntum isin immoo yaa jammaata mu'minaa muslimaa bakkuma feetanu yoo jiraattan baha yoo jiraattan addunyaa sanarraa yookiin kibba yoo jiraattan yookiin kaaba yoo jiraattan yookiin lixee yoo jiraattan bakkuma feetanu yoo jiraattan fawalluu bakkuma jirtan sana sanirraa wujuuhakum garagalchaa shaxrahu kara mana rabbii kabajamaa fuula keessan garagalchaa yaa gartee immoo eenyu baan amma islaamuma cufa baana jechuudha. Amma islaamni hulii bakka fedhe jiraatu kibba kaaba lixa jiru bakka jirraa isa garagalee salaata. Qiblaan asitti deebite jechuudha. Muhammadiin amma gamana deebi'ii jeen haa isa deebise eenyu hafe amma islaamaaf islaamaan immoo kijee waxeessumaa kuntum Bakkuma feetanu yoo jiraattan ardii tanarra baha, lixa, kaaba, kibba bakkuma feetan yoo jiraattan bakkuma jirtan sanirraa fawalluu garagalchaa wujuuhakum fuula keessan shaxrahuu kara mana rabbii kabajamaadha garagalchaa. Akkasitti salaataaya. Shaaramte moo hin shaaramne? Kitaaba irraa ka dura shaarame qiblaa tanaaf. Waan shaaramu kanarraa ka dura shaarame rabbi qiblaa tana shaare. Maaliif shaare beektaa? Muhammad sallallahu alaihi wasallam amantiin tiyya haarawa ifiin jaaya. Amantiin agarree Ibraahim ifiin jaaya. Garuu immoo kunoo ganduma keenyatti salaatu jiraaya. Ka qiblaa teenyarraa hun jiroomini amantii isaan nu yaamaa jira. Namni nama kaname. Ka ganaa ganda keenyattuu chi hidhatee salaatu jiru. Kana amantiin nu yaamaa ganda keenya salaata amantii maal nu yaama jira. Irruudha amantiin isaati. Ja'an jechuudha. Kanaaf wanni dura shaarame kami qiblaa ta'e jechuudha. Guutumatti irraa duroome jechuudha. Innis tanuma dhukkubsachuu ture bara. Tanuma dhukkubsachuu ture innis. Wa inna allaziina uutul kitaab warri kitaaba kanname Yahudaa Nasaaraan laya'lamuuna ni beekan annahu alhaqqu qiblaan jijjiiramuun tun haqqu min rabbihim haqa rabbii irraa ta'e jechuu ni beekaniyaa beekaa falman malee. Ni beekan haqa rabbii irraa ta'e jechuu ni beekan qiblaan jijjiiramuun tun rabbumaa waan kana godhee ni beekaniya ni beekan. Wamallaahu rabbiin bigaafilin dagataan taan ammaa ya'malu waan isaan dalagan. Ka beekan akkam mormanii kam ka beekan akkana dhiibbaa godhan. Dhiibbaa godhan maaltu isaan garagalche way qiblaan qiblumaami saniis masjiduma beetal saniis manuma rabbii kabajamaadhaami. Way ja'anii dubbii karaa Rabbiin qiblaa asi jijjiiruu tan haqa ta'uu numa beekaniya. Numa beekan waan tan. Maaliif diin Ibraahim deemaami? Ka'abaa Ibraahim tana kan nuufin sirruma sirri sirri miti. Akkana ta'uu osuma beekaniiti maa achirraa garagala jedhanii dubbii kara biroo miyye. Burjaajeessuuf bar hawaasa burjaajeessanii Muhammad jalaa deebisuuf bar. وإن الذين أوتوا الكتاب ور كتاب خنم يهودان yoo Yahudaa fi Nasaaraan laya'lamuuna ni beekan annahu alhaqqu qiblaan jijjiiramuu tun haqa min rabbihim rabbi isaan irraa ta'uu ni beekaniya ni morman beekaan morman malee nama burjaajeessuudhaaf. Wamallaahu rabbi waan taane bigaafiliin dagataa waan ta'an ammaa ya'maluun waan isaan dalagan irraa olola isaan oofanii dubbii kara malee isaan oofan tana rabbiin hujii isaaniitti irraa dagataan taane yaa wali qabee guyyaa qiyaamaa kafalaafiyaa. Wala'in aateyta yoo dhufte ati yaa Muhammad allaziina uutul kitaaba warra kitaaba kannametti yoo dhufte Yahudaa Nasaaraa bikulli aayatin hin agarree mallattoo cufaan yoo itti dhufte ragaa waan qabdu cufaan fidattee yoo itti dhufte qiblaan jijjiiramuu irratti qiblaan jijjiiramuun kun sirrii tahuu Qiblaan siin maltu ta Ka'baa tana tahuu irratti yoo ragaa cufa fidattee itti dhufte maa tabi'uu qiblataka qiblaa kee jala hin deemaniya. Dhumaniituma dabran malee. Dhumaniituma dabran malee. Abada si jala hin deeman. Gartee Wamaa anta atillee waan taane arra booda bitaabi'in ka jala deemtu qiblatahum qiblaa isaanii jala ka deemtu waan taane amma eega nuti sirraa shaarre eega nuti achitti salaatin siin jenne ammatillee atilleen ka isaan jala deemtu waan taane yaa. Laal nama dila kana jibbu nama dila kana ka'abaa jibbu inni ganda isaanii salaatu ture meenuma laal meeti. Silaa hanga ati jarri kun si jibbu beekte ta duruu maaliin salaatettee isheen hoytu? Ee bar. Wala in aateyta yoo dhufte yaa Muhammad alladhiina uutul kitaaba warra kitaaba kannametti yoo dhufte bikulli ayatin ragaa cufaa yoo itti dhufte qiblaan jijjiiramuu tanarratti qiilbaan ka'abaa ta'uu kanarratti ragaa cufaa yoo itti dhufte mallattoo cufaan yoo itti dhufte maa tabi'uu hin deemanii qiblataka qiblaa tee jala numa hin deemne dhumanii dabran malee. Kanaafuu wamaa anta atillee waan taane bitaabi'in qiblatahum hin agarre qiblaa isaanii jala ka deemtu waan taane atilleen. Atilleen arra booda hin deemtu. Wamaa ba'aduhum gariin isaanillee waan taane bitaabi'in ka deemu qiblata ba'din qiblaa garii jala hin deemaniya. Yahuudaan qiblaa nasaaraa jala hin deemtu, nasaaraan qiblaa yahudaa jala hin deemtu yaa. Unkaan kee jala deemuu dhiisiti. Ifiifuu qiblaa isaanii. Ufii wal jala hin deemu jarri bar. Jarri gariin ol salaataa gariin gad salaataa nagareet. Amma salaanni isaanii kun bara akka keenyaa tartiibaan bakka takka hin jaanii bar. Tokko gisee ol ka'e tokko ol ka'e akka nama sunnaa salaatu jiru narree. Akka nama sunnaa salaatu jiru akkasii bar. Namuu qomuma isaa itti hidhataa bar. Malee istawu jaanii akkanatti bakka takka kadhachuun hin jirtu bar. Eh? Akkasii bar. Haasawaatuma akkasitti. Wamaa ba'aduun gariin isaanii bitaabi'in kadeemu waan taane qiblata ba'adin garii qiblaa garii jala kadeemu waan taane ifiifuu wal jala hin deemu. Yahudaan qiblaa nasaaraa jala hin deemtu, nasaaraan qiblaa yahudaa jala hin deemtu yaa. Wala'in ittaba'ata yoo deemte ahwaa'ahum fadhii jara kanaa jala yoo deemte yaa Muhammad min ba'di maa jaa'aka min al-ilm beekomsa sit dhufe kana booda beekomsa amma sit dhufe kana booda yoo fadhii jara kanaa jala deemte innaka ati izan hogguusan lamina zaalimiina zaalima ja'amtaa yaa Muhammad zaalima ja'amtaa yaa yaa obboleessoo inni waan deemu barga. Allaziina aateynaahumul kitaaba warri kitaaba kanineef Yahudaa Nasaaraan ya'rifuunahu ni beekanii Muhammad nabiyyii ta'uu. Ergamaa Rabbii ta'uu ni beekaniya. Hangam takka? Kamaa ya'rifuuna abnaa'ahum. Akkuma ilmaan isaanii ifii dhaluu beekan sanitti. Hangas takka Nabi Muhammad beekaniya. Nabiyyii Rabbii ta'uu. Ati ma ijoollee tee numan beektu? Ijoolleen tee gidee akka laaltu ijji si fakkaata. Gidee akka laaltu harkiinuu harkuma kee qaba. Haati xiqqaatu malee. Gizee loluu kun akkuma keetiin lola. Ijoolleen tee akkasii numan beektu? Akkuma ijoollee ifii beekan sanitti nabiyyummaa Muhammad beekanii jedha. Akka jee eenyu maqaan isaa? Abdullaahi ibn Salaam. Abdullaahi ibn Salaam akka jee sheetichi isaanii guddaan inumaa hojii garii ijoollee teenyarra Muhammad irra beeknaa hojii. Garii ijoollee teenyaa Muhammad irra beeknaa maaliif jennaan garii ijoollee teenyaa dhalaa waan daleedu waan hin beekne jecha. Dhalaa yoo fete ilmoo namaa si guddisiifti bara. Gizee ati intal mucaa kana marra jette waay. Gizee lolu si fakkaatan agarre jettee sama dirqiin sirra dhiibdi. Waan gootee gootee. Gizee achi garagalee faa si fakkaataa irraa osoo ati fuula kana dura ilaalin isin jetti. Ati ma shakkiteemi. Mucaa kan wallaa abo gizee achi garagalee faa barsumarraa muraa isin jettee faa. Akkasitti garii ijoollee teenyarra cufaa miti beeka. Garii ijoollee teenyarra Muhammad irra beeknaa jee. Maal jennaan Muhammad Rabbii dubbatee garii ijoollee teenyaa waan dhalaa waan dalaydu hin beeknuu jee. Akkas. Allaziina aateenaahumul kitaaba warri kitaaba kannineef Yahudaa Nasaaraan yaarifuunahu Muhammad ni beekanii nabiyyummaa isaa. Ergamaa ta'uu isaa ni beekan. Hangam takka kamaa ya'rifuuna abnaa'ahum akkuma ilmaan fiidhaa ifii dhaluu beekan sanitti. Hangas takka Nabi Muhammad beekanii. Beekaa didan malee. Beekaa didan. Wa inna fariiqan minhum murnii isaanirraa ta'e la yaktumuuna alhaqa haqa dhoysan. Wahum ya'lamuuna osoo haqa dhoysuun hamtuu beekanii. Haqa dhoysuun cubbuudhaa osoo beekanii dhoysanii. Akkamiin nabii aakhira ta'e, akkamiin nabii addunyaaf ergamu ta'e, nuti killiliidhaaf naannoodhaaf ilaamaa ergamne, isaan killiliif ergaman. Killil, killiliif ergamanii bar isaan. Isaan bar Israa'eliif ergame malee Itoophiyaaf min agabbaa'u. Isaan sila Itoophiyaa min agabbaa'u. Asiif miti irra ergame. Yesuus sila Itoophiyaa min agabbaa'u jette gogaaf tokko. Ifumaaf jarri oli ka'ee Oguu isaan yoo kaasan gaarii yeroo. Oli kaanii wal mukkaree boojee yoo dhugaa feetee yoo jeen. Dhugaa feetaa jeen. Dhugaa waliin baqaasnu jeen. Dhugaa waliin nu jeen. Ndaam Yesuus sila Itoophiyaa min agabbaa'u. Bara yeeyyaa jirtu akkasuma. Nabiin dur qillilii ergame ganda gandatti ergame akkasii Muhammad immoo inni arsalnaa kan lilaalamiin jee akkasii akkasii isaan kanuma killilii kanaa killiluma sanattuu kashaaran war killiluma sanattuu shaaramee jira kanuma killiluma sanattuu shaarame sana alama qab godhu fedhan amma seeree jira diraamaa diraamaa bara addunyaan dalagu jirti diraamaa bara. Osoo killiluma sanuttuu jiraate amma shaarameemi. Akkasuma akkasuma kana alama qaf biyyoolessa godhuu fedhanii. وإن فريقا منهم مرني إسان الراتي لا يكتمون الحق حق دويسا وهم يعلمون أسو حق دويسون هم توبي غني الحق من ربك حق نمران إيقتني رجفاو هيني ربي برايا هيني نمر إيقتاتي حق سنا Alhaqqu min rabbika hayni rabbii kee biraa yaa Muhammad. Rabbii kee biraa yoo. Falaa takuunanna hin ta'in ati yaa Muhammad minal mumtariin warra shakkurraa hin ta'in yaa. Warra amantii hawaan harkaa qabdu kana harka keetitti birratu hin ta'in yaa hin ta'in. Bar namni kun gizee ololli heddummaate bar waan harkaa qabdu kana ni shakkitaa beektaati. Ni shakkitaa. Allah gizee sirra heddummaatamu. Dhiiroo anaatu haqarra hin jirre jettee bar lubbuun teefitti fi haasoytaa bar kanuma haqarra jirtu kana keessa si heddummaatan. Garee dhabdee tumsaas dhabdee namni si jala deemu kunis nama humna hin qabne gizee ta'e. Dhiiroo anuma kanaa wallee xiqqoo dogongore jettaa bar. Kanaafuu hayni rabbii kee biraa yaa Muhammad. Sii kanname haqa rabbii sii kanne. Falaa takuunanna hin tahin ati minal mumtariina warra shakkurraa hin tahin yaa. Warra waa harkaa qabu if harka birratu hin tahinii. Sitti heddummaachuun kun akka shakkii si keessa hin finne yaa. Akkana jechuun Muhammad hin shakku garuu immoo maal fadha? Jajjabeessuu fadha. Aboo haqarra jirta mukees hin jaamu gurbaa haqarra jirta jabaadhu. Yoo isin jaantu kun hin jabaattu hin jabaatta hin jabaattu hin jabaatta jechuudha. Mooraal hirkatta jechuudha. Asuma dhaabna. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا الله نستغفرك ونتوب.